Harka fuunee kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota OBC. Yoo yaa babbaaroo baaroo fayyaa nagayni badhaadhaa alaamanaan namaa sa'aan waatii maatiin nagayaa isiniin jenna. Baga nagee qabaattan, ammallee nagayni bara baraan isin bira haa waaru isiniin jenna. Hardha qophii addaa qabannee dhiyaannee jirra. Qophiin teenya tan arraatis gola seenaati. Akkuma beekamutti gola seenaa hunda seennee seenaa hambaa balecitti tan awwaalamte awwaalcha jalaa baasnee isin biraan gahaa turretti, hardha seenaa addaa qabannee dhiyaannee jirra. Seenaan teenya tan arraatis seenaa goota gootowwaniiti. Haa taatu, seenaa gootowwanii gaafa dubbannu gootowwan qaqqaalii Oromoo fi Oromiyaaf jecha lubbuu isaanii barbadeessan yaadachuun dirqama. Gootittii akka warqituu tan nafxanyoota mataarraa hartee walirra harcaastees yaadachuun dirqama. Gooticha Abbaa Gadaa Tufaa Munnaa ka Gullalleetis yaadachuun dirqama. Gooticha Leenjisoo Diigaa kan ergamtuu Daargee mataarraa muree ergeefis yaadachuun dirqama. Akkasumatti gooticha Mucee amma Mucee kan Walda Gabriel Abbaa Seexaanii gurrarraa mancaases yaadachuun dirqama. Akkasumatti gooticha Yaayyaa Ali Siree kakanniisaan itti duule Minilik irratti illee yaadachuun dirqama. Akkasumatti gooticha Ittisaa Roobaa yaadachuunis dirqama. Akkasumatti Abbaa Gadaa Raabaa Doorii kan maal jechuudhaan beekamu, kan maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa, idda biyyaa ayyaa muraa mataa kiyyaa, iddaan nafxanyaa gabbaruu du'ee baduu wayyaa jechuudhaan ka beekamu Abbaa Gadaa Wadaay Galmoo Hormoosoo yaadachuunis dirqama. Sassaabbadhu jeen Bakar Waaree, hardha guyyaan keeti, diinni nu weerare. Bakar Waareetis yaadachuun dirqama. Goota hin goomne. Yoo arjummaa dheeyxee biraan dhabdu, yoo gamnummaa dubbiin jalan galtu, yoo gootummaa roorroon ittiin galtu, Bakar Waareetiin tuttuqaan khillee dhagaan loltu jechuudhaan yaadachaa turan abboottiin teenya dur jechuu. Haa taatu, isaan duraas abboottii qabsootii ture. Gootoowwan gabroonfattoota Arabaa dura dhaabbates yaadachuun dirqama. Waraana Ra'uuf Baashaatiin durfamu ka Seeylaa qaxxaamuree Adaree Biyyoo jala dhufee qubatee, meeshaa ammayyaa hanga funyaanii hidhatee lafaa lafee biyyaa biyyoo teenya qabachuu dhufe, gootowwan isaan dura dhaabbatanis yaadachuun dirqama. Kan akka Abbaa Gadaa Ballaa Buubaa yaadachuun dirqama. Maal jechuudhaan beekama? Dinnee didaa, nuti walabaa, Araban gabbarru jechuudhaan beekama. Ee lola labse. Abbaan Duulaa yeroo sanii Galmoo Hormoosooti. Mala dhooytuu fi dubbataan dhaddacha Raabaa Doorii Caammaa Nuur yookaan Ammayyaa Nuur ture. Kan hayyoota Oromoo keessaa dubbiirraa dubrummaa fuudhuudhaan beekamu Caammaa Nuur yookaan Ammayyaa Nuur maal jechuudhaan beekama? Gaafa fannisuuf deeman maal dhaammate? Dabaa karaa gamaa, daddabaa karaa gamanaa, awwaan dabnee karaa galaatu kanaa jechuudhaan dhaammate. Seenaa qabsaawotaa keessaa kan akka seenaa Umar Muktaar qabu Caammaa Nuur yookaan Ammayyaa Nuur qofa. Haawwan keenya hellee keessatti akkamiin yaadatan? Siree ammayyaa, siree ammayyaa, siree ammayyaa, siree ammayyaa jechuudhaan yaadachaa turan. Gootowwan hellee fi hellemtaa keessatti, darashii fi akkasumatti mirriisaa fi geerarsa keessatti yaadachaa turan. Haa taatu, gootowwan arraa asirratti maqaa dhodhoyne kun gootowwan otoo sirni Gadaa hin cabin duratti turani. Haa taatu, eega sirni Gadaa cabe booda hoo gootowwan meeqa Oromiyaan magarsite? Akka Waaqoo Guutuu, akka Jeneraal Taaddasee Birruu, akka Aliyyii Cirrii, akka Sooreessi Jaarraa Abbaa Gadaa, akka Mul'isa Abbaa Gadaa hedduudha, lakkaawwamiin dhumu, akka Elemoo Qilxuu hedduudha, hangana jennee waan finnuu miti. Haa taatu, fuulduraaf gootowwan sirni Gadaa eega cabe booda gootowwan Oromiyaan magarsites dhawaata dhawaataan qorannee isin biraan gahuu jiraanna. Gootowwan sirna Gadaa osoo jiru gootowwan seenaa hojjetanis qorannee dhawaata dhawaata. Haa taatu, hardha seenaa addaa qabannee dhihannee jirra. Seenaa gootichaa Qixxee Kumaa, goota hin goomne, kan maal jechuudhaan beekamu? Kan of barbadeessee Oromoo fi Oromiyaa baraaruudhaan beekamu. Kan qabsoo bilisummaa Oromoo dhalche. Abbaa Abaa'oo, Abbaa Woboo, Abbaa Qeyroo Ganamaa. Maal jechuudhaan beekama? Boruuyyee, boruuyyee, boruu abbaa bariisooyyee, galgalooyyee, galgalooyyee, galgalli naan dubbatee boruun naan mari'ate, roorroo saba koo kan koo garaan na hammaate, ee hadhaa du'aa filate jechuudhaan daggala seene. Eenyunni? Sooreessa Oromoo Jaarraa Abbaa Gadaa, goota hin goomne. Goota bakka Bakar Waaree dhaale. Yoo arjummaa dheeyxee biraan dhabne, yoo gamnummaa ka dubbiin jala hin galle, yoo gootummaa ka roorroon itti hin galle, Sooreessi Jaarraa Abbaa Gadaa seenaa isaa qabannee dhihaannee jirra. Haa taatu, Sooreessi Jaarraa Abbaa Gadaa fi qabsoon Oromoo waliif maali? Sooreessi Jaarraa Abbaa Gadaa eessa dhalate? Eessa guddate? Akkamitti qabsoo seenuu danda'e? Eega qabsoo seenee hoo biyya meeqa keessa qaxxaamure? Aarsaa qaqqaalii akkamii kafale? Bu'aa bayii meeqa keessa ba'e? Haa taatu, hundaafuu seenaa isaa bal'inaan haa waliin daawwannu isiniin jenna. Seenaa Sooreessa Oromoo Jaarraa Abbaa Gadaa. Walakkaa bara 1876 gaafa Ibroo Shaxaa lola Cirrachaatti waraana Misraa kan Ra'uuf Baashaatiin hogganamu osoo loluu wareegee wareegame ilmi isaa Haamid Ibroo dardara ture. Lola Calanqoo booda baruma 1887 keessa gaafa Minilik summii buna keessatti naqeen Haamid Ibroo galaafatu ilmi isaa Ibraahim Haamid ijoolleedha. Bara 1936 gaafa Ibraahim Haamid nafxanyoota hawaasa Oromiyaa bahaa sirna gabrummaa honga hin qabneen araraasaa bahan adamuun hijaa bahaa ture. Abdul Kariim Ibraahim yookaan Jaarraan Abbaa Gadaa hoggaas dhalata. Ilmi Haaji Ibraahim Haabid Ibroo Shaxaa fi Aaddee Moomminaa Eeboo Jaarraa Abbaa Gadaa akka Xaaliyaan biyya teenya seeneen bara 1936 keessatti baha Oromiyaa konyaa Gaara Mul'ataa Baddaa Kurfaa Callee Araddaa Waldee Raammis ganda Mudiir Goorootti nama dhalate. Jaarraan Abbaa Gadaa daa'imummaarraa kaasee mana barnootaatii fi saniin alattis nama naamusa cimaa qabaachuun beekame. Haalaa fi amala badoo kaa'imman harkisaa irraa walaba tahuu malees jiruu sadoo tan keessatti dhalateen hordofuu caalaa rakkataa fi dadhabaaf anaannachuu fi gargaaruun nama ijoollummaan qoma fudhatte. Lakkuma umriin ol siixuun ummata naannoo isaa jiran keessaa qabaataa fi dhabaan, jabaa fi dadhabaan, rakkisaa fi rakkataan eenyuu fi eenyu akka tahan adda bare. Ummata ganamaa fi galgala garaan isaa mararfatuuf kan jallinni hiree mudee talisummaa fi kashlabbummaa osoo hin taane sirna gabrummaa taachaa fi inni jireenya haala wayyaa keessa jirus isaanirraa tokko ta'uu hubate. Lammiin inni irraa tokko kuni araraafamaa malees qe'uma isaanii keessatti mirga abbaa biyyummaa dhabanii warra naannawa san jiran hundaan namaa gaditti ilaalamuu harkaa fi dhageeytii jibbe. Haala kana dura dhaabbachuu dhiisanii warra hawaasa biraa keessatti baquun jalaa miliquuf tattaaffatan balaaleeffate. Gama isaatiin bakka deemu hundatti maalummaa isaa haalota adda addaatiin mul'isuu jalqabe. Mana barnootaa keessatti afaan isaa dubbachuun aadaa isaa agarsiisuun eenyu akka ta'e ifa if baase. Guyyaa barnoota hin qabne atoobisa olii gad deddeemuun warra yeroo konkolaataa keessa seenan ummanni balfee biraa fagaatutti maxxanuun teessuma isaa irraa ka'uu fi teessisuun ba'aa gargaaruun mataa ol qabatanii akka deeman onnachiisuu hojii godhate. Bakar waaree wajjin Ibroo shataadhaati. Dollobaan ajjeesan Hamiid Ibroodhaati. Kaayyoo isaanii dhaalee dhaloota dhaalchise. Jaarraa abbaa gadaa lolee nu lolchiise. Jaarraa abbaa gadaa lolee nu lolchiise. Hirayyoo dheera teenyaa allaattii marfachiise. Biyyoo Aderetti barnoota sadarkaa kutaa lammaffaa lakkuma ol qaqqabachaa deemuun anaannanni saba isaatiif qabu caalaa sammuu fudhachaa deeme. Jaarraan Abbaa Gadaa barnoota yeroo sanitti biyya keessatti kennamu rakkoo takka malee xumure. Yoo itti fufuu fedhe biyya alaa deemee barachuuf hiree gaarii nama qabu. Gama biraatiin ammaas barnoota yeroo dheeraatiin osoo if hin rakkine kanuma biyya keessaatiinuu caasaa warraa keessaan hojii mootummaa bareedduu argachuu isaaf salphaa ture. Garuu yaaddoon dhibdee. Ummata hegeree isa caalaa sammuu fudhattee barnoota waakkatte. Lafa warri isaanii Asabot keessaa qaban irra qubachiifte. Iddoo haaraya qubatettis jaarraan abbaa gadaa hawaasa keessa qubatee waliin wal fudhachuuf yeroo dheertuu irraan fuune. Akkuma naannoo gooroo gaditti olittis lammii isaatiif hadooduun guyyuma guyyaan sammuu dhuunfachutti seente. Haala nafxanyootaa fi mootummaan Habashaa lammii isaa itti ilaalan onneen fudhachuu didaa dhufte. Sammuun isaa halkanii fi guyyaa jiruu mataa isaatiif yaaduu caalaa warra akka Hamidoo fi Habiib kanneen jiruu nagayaa jibbanii mootummaa Habashaatti loluun daggala Carcar mana godhatan tan xiinxaltu taate. Gotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqato mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo way way osoo deessee haati marraa lama harmee marraa lama ifni ni mul'ata dukkanaan duuba. Lakkuma seenaa finciltoota qoratuun yoo namni murate tokko Habashoota dilana shororkeessee laate kan jaarame hoo akkami gaafii jettu if gaafachutti seene. Maqaa fi durooma warraa gubbaan naamuusaa fi soora qabeenya isaatirraa shamarran shashaaqqachaa bakka iyyutti jala sissiqan keessaa takka fuudhe. Jiruu sadoo jiraachuu yaaduu surrii keessaa sokke. Diinni saba isaa qawween if jalatti oggolchee lubbuu fi qabeenya isaanii irratti abboomaa osoo jiruu hamashaa dubartii bareedduu boraafattee sirnaaf ilmaan horuu maganfate. Waan dandeeyuun ummata isaa gargaaruun fakkeenya sabboontootaa tahuurraa akka Umar Muktaar kan biyya Liibiyaa faatti loltuu bilisummaa tahee lammii isaa gabrummaa jalaa baasuu filate. Gotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqato mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo way way osoo deessee haati marraa lama harmee marraa lama. Fedhii isaa kana hojiirra oolchuuf jiruu sadootiin imaanata je'ee dardarummaan qabsoo hidhannootiif if qaadhime. Boruuyyee boruuyyee boruu abbaa bariisooyyee galgala abbaa galgalooyyee galgalli naan dubbatee boruun naan mari'ate roorroo hamtuu agarraan kan Oromoo saba kooti kiyya garaan hammaatee hadhaa du'aa filate jechaa geeraraa namoota yaada akka isaa qaban waliin daggala seenuuf jalqaba bara 1966 manaa bahe. Gotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqato mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo way way osoo deessee haati marraa lama harmee marraa lama. Barbaanni jaala jaarraa abbaa gadaa qe'eerraa fageessee gaaleeyyitti geesse. Gaaleeyyitti sheekha yaada akka isaa qabuun wal arkatan. Sheekhni inuma dhibdee ummata isaaniitiif furmaata waaraa barbaaduu dhabuun Rabbi birattillee dirqama irraa gaafatamuuf jiraatan taachaa jaarraa abbaa gadaatiif mirkaneesse. Akkasiin jaarraan abbaa gadaa sheektichaa fi darasoota isaa waliin qawwee hamma arkataniin qabsoo hidhannoo bilisummaa jalqabuuf gandaa sossohan. Isaanii haalaa fi lafa tarsiimoo tottolfachaa jiru akkuma naannoo miiccataa dhaqaniin daldaltoota Roobee fi miiccataa jidduu deddeebi'an irraa fincila Oromoota Baalee dhagayan. Oduun gurra seentee daranuu mirqaansite. Warra duruu diinarratti lola jalqaban waliin qabsoo itti fufuuf karaa Baalee qaceelan. Garuu akka lafa hamma tokko deemaniin daadarkaa amnaa sheekha keessaa hamilee if dura deemuu xuuxee darasoota isaa waliin if duuba deebisuu murteeffachiifte. Jaarraan abbaa gadaa garuu wadala mi'aa fi galaa irratti fe'atu. qofa akka dhiisaniif kadhate. Yaada manaa baheef hojiirra oolchuuf amna isaa kophaa itti fufe. Lafaa fi hawaasa hin beeyne keessa harree fi'atanii bilisummaa barbaada deemuuf gaafasii miti arrallee murannoo fi gootummaa ajaa'ibaa qabaachuu nama barbaachisa. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqatoo mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo wayi wayi osoo deessee haati marraa lama harmee marraa lama. Arraan abbaa gadaa karaa takka irra deemee hin beeyne, hawaasa nama eenyummaa hin beeyne hanqate, kan beekanittuu waan inni iyyaafachaa deemu hin himne keessa qaxxaamuree bakka garaa ga'e. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqatoo mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo wayi wayi osoo deessee haati marraa lama harmee marraa lama. Kana booda seenaan imaltuu tan jaarraa abbaa gadaa qabsoo bilisummaatiif godhe bahara daakanii keessaa bahuu hin dandeenye keessa nama cupha. Loltoota barbaadee itti dhaqee waliin lola adda addaa keessa naqee laga Daareetti gootummaa qixa hin qabne daawwachiisee karaa Gindhiiriin Soomaalee nama geessa. Achirraa ammaas mi'aa fi kaameeraa baadhachiisee fincila Baaleetti ol nama deebisa. San booda lola gola Eela Roojjii kan diinni qabsaa'otatti samii gubbaa boombii itti roobse faa irraa qooda nama fudhate. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqatoo mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo wayi wayi osoo deessee haati marraa lama harmee marraa lama. Waliigalatti Baaleetti hamma fincilli Oromootaa humnaa fi tooftaa diinaatiin akka gara hin dhabinitti lola godhaman hunda keessa nama naqee dhuma bara 1968 Soomaaleetti nama deebisa. Soomaalee keessatti qabsoo ummanni keenya eenyummaa isaanii beeksisuuf godhan, dhibdee mudatan, injifannoo helanii fi seenaa jaarraa abbaa gadaa adda baasuun hin danda'amu. Jaarraan abbaa gadaa Soomaaleetti akka deebi'een ilmaan lammii kanneen karaa adda addaatiin seenanii Soomaaliyaa keessa jiran barbaadee walitti fide. Isaan keessaa warra qabsoo hidhannootiif fedhii qaban waliin Arfaasa 12 bara 1969 bu'uura Adda Bilisummaa Oromoo lafa kaayan. Alaabaa, faaruu alaabaatii fi faaruu biyyaa baafatanii leenjisaa isaan barbaachisu fudhachuuf ji'a jalqabaa tan bara 1970 mootummaa Soomaalee jalaa mimmiliqaa tokkoo lamaan magaalaa Adan seenan. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqatoo mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo wayi wayi osoo deessee haati marraa lama harmee marraa lama. Mootummaan Soomaalee fedhii isaanii ittan leenjii tooftaa lolaatii fi hidhannoo akka bakkaan hin geenyeef yeroo hubate, kan mala armaa olii irratti hojjetee imaltuu Adan kan aanjeesse jaarraa abbaa gadaati. Seenaan jaarraa abbaa gadaa Ammajjii 28 bara 1970 Magdashoo irraa baasee Adan nama keessa. San booda Adan irraa fuudhee Iraaq, Iraaq irraa gama Suuriyaa namaan barara. Suuriyaatti jabahaa Filistiinii waliin wal nama barsiisee mooraa leenjii waraana isaanii waliin nama naqa. Leenjii booda Waxabajjii 3 bara 1970 Dimashqii fuudhee Misira geessee Baagdaaditti nama deebisa. Achirraa mi'a waraana baadhachiisee Adanitti nama deebisa. San booda Onkololeessa 17 bara 1970. Hoogganummaa qeeyroo ganamaatiin Adanirraa dooniin kara biyyaatti namaan ka'a. Galii kanaafis bahara Hindii irra oofee qarqara lafa Soomaalee tan Bulli Haal ja'amtu nama geessa. Achirraan osoo hin feene fuudhee mana hidhaa Mandheeratti namaan deema. Iddooleen jaarraan abbaa gadaa dhaqee fi karaan inni irra deeme hundi seenaa dinqisiifamoo keessatti hojjetaman qabu. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqato mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo way way osoo deessee haati marraa lamaa harmee marraa lamaa. Seenaan mana hidhaa Mandheeraa qofti himamee hin dhumu. Manni hidhaa Mandheeraa iddoo jaarraan abbaa gadaa dhibdee mataa isaa irra aane jaallan qaamaa fi sammuun rakkatan jajjabeessuun hogganummaa isaa hojiin itti mirkaneesse keessaa tokko. Kana malees jaarraan abbaa gadaa itti gaafatama qeeyroo ganamaa ta'ee fuula Ziyyaad Barree dura dhaabbate seenaa Oromoo nama barsiise. Hidhamaa yookaan booji'amaa tahanii qaallicha urjii ifiin caanceessee ija keessa daawwachaa seenaan ati deemtuun tan kijibaati. If dhibda malee ittiin hin milkooytu jechuuniif gootummaa gootummaa olii qabaachuu nama barbaachisa. Jaarraan abbaa gadaa jeeyna onnee akkasiitiin faayame. Seenaan jaarraa abbaa gadaa hidhaa bara 5 fi guyyaa 12 booda mana hidhaa Mandheer keessaa baasee osoo bitaa fi mirga namaan hin daddabne akeeka ganamaatti nama deebisa. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqato mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo way way osoo deessee haati marraa lamaa harmee marraa lamaa. Hidhannoon barbaacha baheef kan bahara qaxxaamure dafqa lubbuu xururseef malee harka qullaa onuma ganamaa saniin mudawwara adii, kalooytaa adii fi imaammata adii uwwisee akka warri karaa irratti arkan ja'aniinitti Nuur bin Nuur fakkeesse. Gammoojjii Soomaalee keessaan miilaan karaa biyyaa namaan qaceela. Moggaa dachiirra Hargeysa fidee achii Wacaalee keessa tirachiisee Hadraa Sheekh Husseen tan Tullu Guuleeditti hara nama baafachiisa. Tullu Guuleed irraa gaara Qunnudhoo yaabbachiisee ganda Quraa Qabbanaa qilleensa qabbanaawaa Oromiyaa somba onnachiisa. Biyyoo Adaree halaalaa nama daawwachiisa. San keessa nama oofee fidee amna dheeraa biyyoota meeqaa booda Bitooteessa 14 bara 1976 Awwadaay duubaan Gobeellee nama fida. Achirraa qabsoo hidhannoo bilisummaa Oromiyaa tan Elemoo Qilxuufaan irraa wareegaman itti nama deebisa. Yeroo jaarraan abbaa gadaa maqaa guutuu Oromootiin qabsoo hidhannoo jalqabe yeroo tooftaan lammii addaan qoqqooduu kan diinni baroota hedduuf irratti hojjechaa ture karaa itti qabateef ture. Gaafni san gaafa mootummaan Habashaa Oromiyaa keessatti sirriitti hidda gad jabeeffatte. Gaafa nafxanyoonni hadaraa Hayila Sillaasee qofaan hawaasa Oromiyaa bobbaasanii galchaa turanii. Kana malees yeroon san yeroo Xoophiyummaan onnee Oromootaa hedduu itti dhunfatte ture. San malees yeroo gariin lammii eenyummaa isaanii gatanii gariinis if dhooysuuf ijibbaata cimaa godhaa turanii. Walii galatti yeroon san yeroo lammiin Oromiyaa keessaa irra hedduun harqoota mootummaa Habashaa jalaa bahuuf hin dandeeyamu jechuun gabroomsaaf oggolanii. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqato mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo way way osoo deessee haati marraa lamaa. Harmee marraa lama. Jaarraan Abbaa Gadaa haala akkasii keessatti gufuulee diinni eenyummaa lammii dhabamsiisuuf baroota hedduuf tarrisaa bahetti qaaxaa harkise. Maqaalee adda addaa kanneen saba Oromoo gargar qoqqoodu moggaafaman macalaasee Oromummaa du'arraa kaasee sabboonummaan faaye. Qabsoo bilisummaa uummata Oromiyaatiif xurree baasuuf daggala gabrummaatti ibidda qabsiise. Kana malees Oromoota magaalaa keessatti maqaa Oromootiin dhaaba dhaabbatan kan sirriitti hin beekne ilmaan sabaa tahuu isaanii qofaaf amanee aangoo isaan magaalaa keessatti wal muudan gaafii takka malee fudhachuufiin tokkummaa sabaa hojitti mirkaneesse. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqatoo mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo way way osoo deessee haati marraa lamaa harmee. Haaluma hundattuu daandii haaree saaquun salphaa miti. Qarooma malees murannoo cimaa barbaada. Hawaasa eenyummaa isaanii gatanii diinaaf oggolaa jiran keessatti qabsoo hidhannoo adeemsisuuf ka'uun murannoo oliiti. Jaarraan Abbaa Gadaa osoo sabboonoonni hundi qabsoo hidhannoo jalqabuu uumamanii ni dande'amti. Itti amanee kophaa isaa gaara jiisuuf dongoraa fudhatee itti seene. Jaarraan Abbaa Gadaa qabsaawaa jaallan waliin malee kophaa qorii harka hin keenye. Yoo nyaanni kan wal hin geenye itti fakkaate malaan jaallan nyaachisee ifi agabu. Jeeyina geeraree nama onnachiisu, duulee duulchisu, kan lubbuu jaalaa baasuuf tan isaa halaaka keessa naqu. Kana malees Jaarraan Abbaa Gadaa hogganaa duulaati. Nama ergee ifii duubatti hafoo osoo hin taane kan duula godhamu hundarratti jaallan dirqitti if duubatti hambisanii. Gootummaan isaa qe'ee diinaa keessattillee beekamtuudha. Nafxanyoonni yeroo maqaa isaa dhagayan kan hin baarayne hin jiru. Yeroo ija isaa tan goobanaa gaggeessu namatti dhaabu dhanfoora keessaa hulluuqee sammuu keessaa waan yaadan kan daawwatu fakkaata. Sujuunni addarraa ifu qulqullina onnee fi qalbii sirritti mirkaneessa. Kilaash dacha'aa fi zinnaara isaa hidhatee hoggaa nama dura dhaabbatee haasa'u haalli isaa daawwatamee haasoyni qoma isaa keessaa burqu dhageeffatamee hin quufamu. Tokotoowwani gamna gameeyyota jaarraan abbuqatoo mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo way osoo si deessee ahaaha haate marraa lama. Tole egaa, kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota OBC, egaa walitti deebinee jirra. Seenaan daawwitii keessattiif arganii seenaa tanagaa tan arra isiniif dhiyeessine, seenaa gooticha qixxee kumaa tan isiniif dhiyeessine irraa waa hedduu hubattan, waa hedduus barattan jennee abdii qabna. Seenaan irraa qicuun taatu, itti qicuun taatu, seenaan irraa hir'isuun taatu, itti dabaluun taatu, seenaan wal saamuu hin taatu. Haa taatu, seenaalee gootawwan qaqqaalii qabsoo bilisummaa Oromooti irratti lubbuu isaanii barbadeessaa turan hunda takka takkaan dhawaata dhawaataan qorannee kan isin biraan geenyu taana. Hardhaaf seenaa sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa tan isin biraan geenye kutaa tokkoffaan tana fakkaatti. Seenaa biraatiin hanga walitti deebinutti yeroo gaarii nuuf qabaadha.